Finfinneen heera, seera, seenaa fi qabatamaan kan Oromooti. Hireen Finfinnee hiree Oromiyaa waliin walitti hidhata. Mirga abbaa biyyummaa Oromoon Finfinnee irraa gaafatus mirga abbaa biyyummaa Oromoon Oromiyaa irratti gaafatu waliin deebii waaraa argata. Mirga uumamaa magaalaan Dirree Dhawaa, Mooyyaalee, Finfinnee, Godinni Matakkal, Walloo fi Raayyaa Oromiyaa jalatti buluuf qaban jabeessinee falmina. Federeeshiniin ammaa diinagdee Oromiyaa irraa guuramuun gadi of dhaabe. Oromiyaan qabeenya guddaa gumaachitu deebitee hin argattu. Kun ammoo kaayyoo masaka federaalummaa isa bulcha ofii fi bulcha waloo akkasumas qoodama qabeenya walqixa jedhu faallessa. Federaalummaa ammaa keessa turuun yoo barbaachise Oromiyaan heera fooyyessuu, qabeenya qooddachuu, dhimma hariiroo alaa, maxxansaa fi bulcha maallaqaa, waraana, tikaa fi labsii ijoo ilaalchisee aangoo addaa yookaan veto power keessatti qabaachuu qabdi. Kunuunsa biyyoo, bishaanii, bosonaa, albuudota beellamaa fi qabeenya uumamaa hundarratti ni xiyyeeffanna. Oromiyaan magariisa dhaloota hegeree dhaalchisuun dirqama keenya. Daldala seeraan alaa, seeraan ala albuudota beellamaa biyyaa baasuu, seeraan ala nama daddabarsuu, miidhaa saalaa dubartoota irra gahu, malaammaltummaa guddina biyyaa gaadi'u, gochoota safuu hawaasaa cabsan hunda hambisuuf irratti qabsoofna.